Yoo! Assalaamu alaikum Warahmatullaahi wabarakaatu. Hashama harka fuunee akkam orni jirtanii jaallattoota biyya himtoota nama Oromoo kan yuutuubii Riidii Maanku hordoftanii. Akka nagaaf fayyatatan abdii isinirraa qabna akkam jirtu jirra jirtu isiniin jecha. Nageenyi keenya bakkuma isin jirtanitti qilleensarra bararee isin bira haa gahu jecha deebineetiin dhufneetiin hin jirra yoo yaa. Dhufnee jirra gaa akkuma beekamu yeroo hundaa isinirraa bannee isiniin jenna. Dhiifama nu godhaa nu of kalchaa isiniin jecha deebinee dhufnee jirra har'a immoo mee waan qabannee dhufne yeroo reedichuun firaayii qabu firii qabu jechuudha. Maal akka goonu waan xiqqoo xiqqoo isin argisiisnaa jechuudha mitiire. Yaa babbanneetiin hin jirra guyyaa marayyuu hin bannaa jennaa akkana jennaa akkana jennaa akkuma dhugaa immoo biizii mataaneetiin isin garee wantoota baay'eetu jira. So saniin immoo asirratti himuun dirqamaa miti waan ta'eef jechaadha sun wantoota piriivaatiiti yaa jechaan hojiidhaan wal qaqqabateetiin hin jechaadha biizii mataanii guyyaa takka torbaan takka torbaanitu guyyaa takka irratti qaba ani isin garee jechaadha. Saniifuu yeroo baay'ee hojiin baay'ata. Sababa sanii xiqqoo yuutuub irraa lash gadi jenneetiin hin jirra laakiin garuu guyyaa takkitti tanaan mataa mana jiru kana riidimii akkamitti dabarsa guyyaa isaa faamilii isaa wajjin akkamitti dabarsaa kan jedhu viidiyoo isin waraabuu barbaanneetiin hin kanaafuu qophiin keenya hanga dhumaatti nu faana tura viidiyoon kun akka isin bohaarsu abdii guddaa qabna garuu amma ganaamaa nu biraa qorsii nyaanneetiin hin jirra qorsii haati Aayishaa qorsiin hojjettee qorsii nyaanneetiin hin jirra jechaadha qorsii erga nyaanneen booda jechaadha xiqqoo nurraa babbareedeetiin hin jirra fakkaatee let's go jettaanii jechaadha. As duuba wanna jiru immoo beebiin teen achi duuba jirti. Mee wanna halletti mul'isa as bira maaltu jira makiina keessa fe'ame. Kuni ila kuniin haayilaandiidha. Haayilaandii wanta baay'ee keessa dhudhuine jechaadha. Kanallee deemnee hin gurgurraa xiqqoo isin nyaata minaamina kana hin bibbitannaa isinii galeera macha achi booda immoo maal goonaa waan goonu immoo nu faana turaa isin jennaa. Kanaafuu let's go oduu osoo isinitti hin baay'isin. So akkasii gaa Aashaan kiyyallee nagaa keenyallee nagaa qabdi alhamdulillah rabbil alamin dudduubataa jirti obseen maaliif achitti gattee dhufuun dura teenya teessee akka hin jenne rafaa jirti. Rafaatiin hin jirti hiinneetiin hin jirra. Akkasii. Sani assalaamu alaikum isin jenna viidiyoo kana hanga dhumaatti nu faana tura guyyaa riidii faamilii isaa waliin dabarsu akkam akka jedhu isinitti mul'isa jecha waan bareedduu waan xiqqoo waan das nama jedhu isin jedha kanaafuu let's go. Bye baby. So amma kan deemaa hin jirru supermarketidha yeroo awwaalaatiif jechaadha waan torban takkaa bitanna deemnee waan hin jiraallee laakuu waan hafe maali kana deemnee ittiin bitannaa jecha let's go. Akkas hidhannee waan nyaata yeroo riidichoon akkas firaa qabuun illee amma haadha daa'imaati waan ta'eef al tokko baay'isnee binnee mana keenya maaliif na rakkisa yeroo tokko tokko daa'imaa wajjin sana biratti immoo gaanii dhiyoon operaasiyoonii ta'e waan ta'eef dooktariin ammallee waan ulfaatu akka hin baanne waan naan jedheef akkasitti kun wal duukaa danda'e yeroo inni firaa ta'u waliin al tokko baay'isnee bitannee gashinaa jechuudha mitiire. Let's go man. Yaa akkasii. Bakka yeroo achi geenyu akkuma amma xiqqoo haasaa deemnu yeroo achi geenyu walitti deebina. Sadarkaa deemu waan jiru ta'e kanarraa akkamii haalli daarii abbaa haati daa'imaa ta'uun kun akkamii haati daa'imaa ta'uun kun akkamii how you feeling you know what I'm saying? Wallahi haadha daa'imaa ta'uu kootti aga nama daa'imatu reef dhalate otoo hin taane anumtu akka nama reefu haaraa dhalate natti fakkaata beektu bakka. Mikinaatu wallahi laazim respekti guddaa sitti horaa kabaja sitti horaa kabaja irratti darbaatu mataan keeyyuu isee durii ta'uu hin dandeessu jechuudha. Anamma yeroon ulfaa utuun hin ta'in duraa fi ani amma firaaltan yookiin amalli kooyyuu akkuma beekamu garaagaradha. Amma waa'ee daa'ima koo yaadaa daa'ima koo akkamittiin guddifadha daa'ima koo akkamittiin waa'ee keerii irratti guddisaa daa'ima koo eenyuun olitti akkamittiin akka bakkabee guddisa kan jedhamutu yaadda. Mitiire mitiire fiilingii isaa kana Anallee waan jecha wallaahi ilmi namaa kun yoo ta'u walaa Hin jijjiirama. Adda dhalataa erga guddateen booda hin guddataa erga guddateen booda nama wali dabalamaa jaallee wali dabalamaa achi booda jaallee sayyoo yookaan jaalattaa ta'ee jaallee sanni fuudhaa erga fuudhe immoo yoo rabbiin ilma kenneef yoo rabbiin ilma kenneef ilmatu dhufa wanni martus ni gara mucaa jiru otawwalaa suni otawwalaa nama fakkeenyaaf akka barbaade ture akka barbaade lammaffaan fuudhe achi booda ilma dhufe wanni marti isaatu chaalenjii mataa mataa ofii qaba wanni martuu immoo akka awwalaa sanitti hin dhaabatu wanni martuu insha Allah kheyriidhaa fi jechaan alhamdulillahi rabbil aalamiin isin galaama isii irratti otoo dubbadhu waa'ee ilma kana irratti Meetan irratti dubbadhu. Waa'ee ilma kana irratti otoo dubbadhu maal isin naa jedhu mee qara beetanii gadi baha otoo hojiidhaafuu gadi bahu hin daawwatte. Hojiiwwan kanaaf akkana ana dabbaree maali isaa galtaa maali maali jedhanii galee. Jecha waan biraati osoo hin taane bakka hunda baraanii ta'uuf sababatanii waltii saamee galtaa dhufuun kaane maali kee jechaadha. Hojii mayyuu jiru jecha hojiin kiyya garuu hojii akkasitti nama cinqusanii miti waan ta'eef sa'aatiin barbaade ba'ee sa'aatiin barbaade gala. Isiin garuu achi amma erga daa'imni kun dhufe dhufte daa'imni sun dhufte maal isheen jedha yaa obboleettii anuu otoo wal silkiin eelaan kaastu wallahi. Bakka biizi. Onkaan isiin daddooluu miti anuu dawwalee fi silkiin eelaan qabu. Sani biratti yoo faa jechuu barbaade daa'ima koo qabadhe faayidaa oola. Anuu silkii yoo jedhu waleef silkii eelaan kaatu. Kuniyyuu waan tokko jijjiirama tokko isin jechuu barbaadeeti. Jijjiirama guddaadha baay'ee wayi. Yaa. ምክንያቱም በቃ waan kee foon kee kanatu lafa jira beektaa. Daa'imni riskii qabattee dhufti. Wallaahi. Laalu kulli haalaan jedhamtu hin jiran si galee yeroo baay'ee damne daa'imni riskii qabattee ittiin dhufti fedhan argeetiin hin jiran ofirratti wallaahi amantanii amanuu baattanii argeetiin hin jira. Innaa waan kana immoo dubbachuun kee hin oolu wanna jiru marayyoo jechaadha. Inshaallah rabbii khayrii haa godhu. Yaa awwaalallee isin dubbadheetiin hin jira shoo wahii eegaluu daa isin jedheetiin hin ture. Amma shoon sun guyyaan isaa gaheetiin hin jira na fakkaata. Rabbi khayrii haa godhu. Anillee sa'aatii immoo wal keessa harka dadhaheetiin hin eegalina gammadirasi garuu waan isin bohaarsu jedheetiin hin yaala. Innaa akka jaalatamu abdii guddaa qaba wanni kun haga walaallee yaa gaaffii fi deebii kanaan dhukkee namarraa kaasee jaalatameetiin hin jira gaaffii deebiin keessumni jechaadha. Innaa amma achi boodallee jechaadha amma wanni nu qabannu waan ajaa'ibaati. Waan ati xiqqoo qabannee dhufnu yoo qabanne waan of dura our future is too much ittiin faranjiin si garee jechaadha. Our future jedhee si our dream dream jedhama si. Dream. Dream. Träume, gell? Träume. Ja, unsere. Inshaallah. Inshallah. Rabbi wajjin akkas egaa hundumaan himanii inni kan pirbaartiidha. Yeah. Wanni marti akka TikTok irraa sanii miti. No. Wanni marti akka TikTok irraa sanii miti. Kunni mawwala biloogii yeroo wayii isin waraabnee turre jechaadha. Haayilaandiidha. Agartanii. Na. Haayilaandiin tuni meeqa takka gurguramtu waliin ilaalla kana. Keessa Aga takka irraan shaqalan waan nyaataa irraa jechaadha. Xiqqoo si irraan shaqalan jedheetuma yaada. Haayilaandiin meeqa takka akkas nuyi keessaa dhunne walitti qabnee keenya. Mindistis ji'a meeqa walitti qabne erga keessaa dhunne dhunne. Wala waan ji'a takka boo'i tabboon. Irra ji'a takka miti subhaanallah ji'a lama sadi. Akkas egaa beekaa amma immoo daa'imaaf Qasamburree deemna. Adda as keessa gannee deemuun. Never. So, laala akaakuna. Kana gooreetiin jira. Ana ofirratti jechaadha. Haadha ishaa, haadha ishaa, haadha ishaa, haadha ishaa, haadha ishaa. By the way, wanni kun baay'ee nama adaana. Biyyi tana wanni ammaan an jaaladhuuf wanni tokko kana isinii galee. Haayilaandii keessaa dhuudanii hin gattana boo akkana waliin goortan jedha. Inna gurgurattana boo deemtanii amma tana birrii meeqa takka gurguru sin laallaqa. Qasamburree teenna, qasamburree teenna, qasamburree teenna. Okay, birrii meeqatti gurgure haayilaandii? Gammati. Haayilaandii birrii meeqatti akka gurgure gammate amma? Birrii meeqa? Birrii 20. Birrii 20tti? Birrii 20 miti, birrii hagana gurgure. Laala. Birrii 4, birrii 13, birrii 17 fi saantimii 25 asiillee 25 qaba. Adda adda na baasee birrii 17 fi saantimii 50 gurgureera jecha. Birrii 17 fi saantimii 50 gurguree jecha haayilaandii. Amma kun birrii 17 kun waan meeqa dura cufa laala waan meeqa. Takillee tanaan cufaa, kanallee cufaa, kanallee cufaa, kanallee cufaa, kanallee cufaa. Guri, kanallee cufaa. Ishi. Waan isinitti barbaadu keessaa jechaadha biyya Jarmanii matatti yookaan immoo wanta alkoolii ta'een jechaadha kan beekamtu. Fakkeenyaaf laala asirraa isinitti mul'isa laala laala laala. Kuni marti amma soo Itoophiyaa gale wallahumma salli ani kana gatii isaallee hin beeku. Laala garuu garuu huddii miti. Amma kuni birrii lamaaf wayii birrii afur bakka asitti walga'e kaampaaniin isaanii asii na fakkaata faabrikaan isaanii asii asitti walga'e isiniin jedhamu. Yoo kinoo supparmaarkeetii deemnee bitanneetiin jirra amma jechaadha. Wanni martuu bitameetiin jira. Wanni torbaan tokko guutumaan guutuu bitameetiin jira. Kanaaf iyyuu amma jechaadha. Paartii kenna kan awwalaa fidneetiin jira karaa paartituuti. Maal jetta? Akkasi gaa uummata qashtii bibbitannee alhamdulillah rabbil aalamiin kunoo galaa jirra. Daa'imti keenya isa nutti hin boohin irra haadhan jechuudha. Amma beelaameetiin jira. Amma beelaameeti jira amma mana keenya waa nyaanna guyyaa keenya dabarsaarra waan ta'eef achi booda immoo ayis minaamin jenna waan ta'eef. Achi booda wakii jechaadha. Xiqqoosii wakii nyaanne achi booda akkasitti akkasitti akkasii jechaadha. Achi booda illee hedduu ta'a. Isin argisiisna waan hundaaf miti. Laspiis jedhimi. Laspiis. Harka oola. So amma kan jirru waan nyaata hin jirra mana galleetiin hin jirra jechaadha. Isaadha gorsaa gorsuu irree ola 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 kaameraa keesseen. Akkasi. Akkasii. Wow. So, sari fuula keessa hin nyaanne dammoo gadi baana achi booda wakii qoyyimne achi booda hum. Achi booda achi deemne ice malee hin nyaanne fira kennaa fara mana gahinaa galle guyyaa hin akkana bareechifannaa jechaadha. Let's go. Yoo nyaanni amma immoo baaneetiin jira xiqqoo raffannee kana mana keessa. Amma baaneetiin wakii kenna daa'ima teenna jennee anaa jennee isii jennee daa'ima teenna gaffaanaa xiqqoo isii isin galee qilleensa haaraa qilleensa bareedaatu jira. Na xiqqoo achi deddeemnee immoo wakii deddeemnee erga wakii deemnee booda ammoo wakii irra jira. Millaan jechuun mucaallee qilleensa fudhachiisne. Akkasii. Sanii booda. Kan bira guyyaan ishee har'a. Maashaallah. Family time is the best. So muss es sein. Na, akkasii isiniin jedha boo. Akkasii. Mee gaffee mee dadhabee amma. Gaffee. Gaffee gaffee. Dadhabdee. Ji'a 9 guutuu horaatti. Hin dadhabne jecha. Dadhabnillee. Aduu waan jirtuuf nama dadhabsiisa. Yaa akka wanni itti har'a. Filaanni baaseetumaan isinii galee xiqqoo isii family time waan jedhamu jira. Zorro zorro waliin jechuun dirqama. Na sababa saniitiin nama wakiirri jira boo. Gaffaa ilaalla. Akkasii faayichaarra manuma bira naannoo. Manuma bira jechaadha safarri keenya safara kana. Safara ajaa'ibaati. Asii ol baatanii naan immoo orruu tana takka illee isin mul'isa. Kinoo kana jirraa amma bakkee ta'e nu jirru jechaadha. Laala boo akkana haa boo kinoo miidhaa keessa jira jirri hin jira. Homaa hin jirani. Asiin ol baanee amma gaara malee homaa hin jiran. Asii illee orruu malee homaa hin jirani. Kanatti jirra. Xiqqoosii bakka akkana haaleefanii jechaadha. Mana keenya dudduuba kanaan isin galee waan akkana kana jira. Annaa akkana gadi baatanii jechaadha. Faa jechuun kunoo amma boo akka qilleensa ajaa'ibaatti yeroo wallaahi amma wata fakkeenyaaf baadiyyaa fa'aa otoo deemtan qilleensa ajaa'iba jiraabi. So akkas jechaadha kun amma baadiyyaa waan taateef qilleensa ajaa'ibaatu bakka sana argama jechaadha. Qilleensa falamaa osoo hin taane qilleensa qulqulluudha. Naa xiqqoos biraatu immoo wakka wakiin jennaa xiqqoo zozooraatiin jirra. Haala adda addaa kanaan jechaadha. Itti aanu immoo karaa makka deemnu laalla kaamee waliin. Namni akkamii wakiin deddeemni hin deddeemne kun ammoo maal akkami si dhagahama? Bakka maashaallah maaliif jennaan yeroo biraas hin deemama garuu nama jaallatanii family ofii wajjin deemuun immoo addadha. Qilleensa addaa namaa kenna. Qilleensas baay'ee bareedudha. Innaa isa biratti ergi nyaattee booda ofii kee digest gochuudhaaf illee qaama kee jiru. Bareeda. Innaa ani garuu yeroo baay'ee wata hojii hin qabne yaa akkanumatti waliin dabarsina. Yeroo tokko tokko jechaadha. Baay'inaan jechaadha akkanuma dabarsinaa nu ooluun keenya akkanuma jechuu barbaadetiniin har'a yaa safaruma keessa turre. Yoo immoo safara keessaa baanee katamaa deemnee nyaata keenya nyaanne yaa mara manaa nyaachuu illee hin taatu gadi bahanii nyaachuu illee jira. Na akkasii isin jiru baadhaadha kuni kenna. Lifeiin nama biraa immoo lifeii nama biraati. Kanaaf vlogii biraas ni waraabna. Sana biratti immoo mucaan illee qilleensa barbaaddi. Sani. Daa'imti qilleensa freshii manuma keessa ukkaamsanii otoo hin taane hin jira miti guyyaarra diqaa 30 yookiin sa'aatii 1 kennitanii daa'ima naannoo birallee haa ta'u iddoo bakka freshii luufti freshiin bareedate qilleensi bareedate geessuun baay'ee barbaachisaadha jedhee nama akka kootti. Sani biratti illee daa'imti ganaa guddataa xixiqqoodha waan ta'eef waan hundumaa inni ilaalti. Abaaboo kanas inni ilaalti. Simbirroo kanas inni ilaalti. Bakka interesting waan ta'eef iseedhaa fi iddoo akkas akkasii geessanii agarsiisuun bareeda jedhee yaadan. You know? Intelligent, intelligent. Very, very good. Akkas. Akkas dadhabeera meema tokko harka sirraadha. So, amma kan jirru bootee ice creamiiti. Bootee ice creamiiti pireeseesiniin keenya illee kunuutti. Amma lafa deemsiin. Akkasuma isiniin jedha yaa uummata qarshii amma ajajannoo keenya eeggataa jirra. Kommt ihr etwas? Yaa billee Yaa bashee sun Ah, perfekt. Yaa. Bestellen godhannee eeggataa ajajannee eeggataa jirra. Erga inni dhufes isinitti argisiisne walii wajjin nyaannaa. Walii wajjin. Guyyaan keenya fi har'a akkam ture? Maashaallah wallahi hedduu natti tolee Akka jira. jechaan waan akkasii akka abadamullee miti laakiin bakka just chilling Nuuf maashaallah. shopping inni deemanni nyaata keenya bitannee ittiin jirra achi booda nyaannee ittiin jirra gadi baanee walkii goonee ittiin jirra as immoo teennee amma yeroo maxxanashaatti ice cream jenna nyaanna fataa jennee asiin kara mana kennaa gallaa jecha. Let's get it. Waan kana caalessa jiran dha. Tanuma bakka tanuma alhamdulillah jechuun tataan illee rabbiin fidaa jecha. Yaa. Haza washee wa salaam. So nu dhufeetiin jira kana jirra. How you feeling? Narraan dubbistu tun naase. Akkamitti feeling godha. Akkami ofii das jedheerami? Wassaan sani. So wanni keenya martiyyuu dhumateetiin ni jira kun amma vlogiin keenya dhumatee asirra dhumataatiin ni jira achi booda kara manaa galla waan ta'eef jechaadha. Kanaafuu insha Allah guyyaa bareedaa qaban abdii guddaa qaba isillee akkasiin tole abdii guddaa qaba. Laalu kulli haaliin aniyyuu guyyaa tokkotti irratti godhu akkanatti family kee wajjin dabarsuun dasneedha isillee daseedha anis ni galeera jechaadha. Hojiidha watee kun sababa sanii isin irraa babbannee YouTube irraallee wanni banneef tokkoffaa waanuma kanaati isin torbaadha. Wanni dabarfatu jira. Akkasii hedduu isin jaallannaa hedduu isin kabajna like share subscribe gochuu hin dagatinaa baay'ee isin jaallannaa assalaamu alaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Haga viidiyoo biraatiin walitti deemnutti nagaa fi rahmanni rabbii isin faana haa jiraatu hin jecha. Assalaamu alaikum.